Faffaca'anii jira kaa. Sanyiidha. Namni akka keetii lubbuu baraa jedhu. Sanyiidhaan nama sani tuumoo nama shan waliin jira amma lubbuudha. Sanyiidhuma kana fitan. Sanyiidha. Isa keessa qabeenya kunuunfachuu wallaalaa malee ana kana dubartii kunuunfatte jara keessaa tokko ana qala. Amma abbaa isa dhiisiiti. Waan ta'e wayii mari'achuu barbaade sani. Mee tasgabbaa'ee akkuma abbaan haa ta'eeti mee. Mana manatti ni himaa rakkoon jira kaa maal godhama? Miira keessan gale gurbaa miira miira maal gochuu dandeessa? Amma meetti maal maal adeemtee? Ilaa durii qoonan baate. Durii qoonan baate nan hayyuu gahaan jiru. Abdii si gaafataa jiru. Sababni ijoolleetti jara jaraa waa gana jira. Jara jaraaru. Nama hin beekte jira. Yaa. Hin jara jaraa gurbaa yeroo yeroo isii tokkotti footoo kee baay'ee ta'a. Akkuma. Oh, Isii duwwaa hin jirtitti ammas footoo kee Isiin mootichi wanti ni yaade tokkotti Abbaa kana. suuraa fi Sibaanii wayii kan godhan. Abbaan uumare boobdee ofii keetii tattaafadhuuti. Wuuri barbaada baay'ee mu'ee barbaade si kuusaa. Ofii bana baafoo ilaal. Ofii keetii jetteetu iyyuu footoo namatti ergitee. Akkana jedhan inni tokkotti mooreen gadi fuutoo ka'ee maal kaameraatiin tokko jirti si keessa galchi miicee itti erga. Amma baafoo inni kun kaadde tokko. Amma baafee. Amma ba Ilaagaa kana karaa wallaalummaan keessa kan. Profaayiliin isaa hiimoora kaatan mataarra footoo sana kaatan jechuudha. Adiraa gubbaa waan akka mana keessaa dhalattee anas dhalchee waan jedhe yeroo yeroo kootii jechuun eelaa isaa. Ani isa kana laata bishaan akaayee nyaatu. Bishaan akkoomtee yaata. Waa'ee waa beekuu jechuudha. Ati waaddiin beektu. Anatu si waadee si fidaa. Isa waadde ofii kooti milcheeffadhe harkatti qabuun dhiqqabdaa. Maal footoo koo yoo barbaadde footoo koo argitee jedhe jettu maal. Maal waan qabu. Footoo kee ergee jara jirudha. Teknooloojii wajjin Amma abbaa isa dhiisiiti. Ijoolleen an mana kireeffataa si jedhe san ani mana laalee deebi'aniiru. Isuma ni gaafatti ani isheen ta'e. Dhufanii dhufanii ijoolleen dhufanii mana taa'ime waan si mari'ata. Ijoolleen mana kireeffachuudhaa jedhan sun dhufaniiru. Ati hin jedhe waa ta'e wayii sitti nurraa jedhetanii. Maal natti himu ilaala. Ijoolleetti haqaa qabada. Diimtuudha jechuun dheeraa amma gisee jala gidduutti gaafa addaan baafachuu dheeraa ta'an hin argine miti. Ijoollettiin diimtuudha moo gurraattiidha? Nama meeqa jedhi? Amma ijoollee nama lama hin faaranii. Gatiitti dabalteedha yoo nan danda'amte ati gatiitti hin dabaliitiin Hin jedha. daballe hin daballe gatii kan na seeraa fi inni jedhe qoy kan deemin taata. Kabaja namaan kun. Ati namticha waa'ee piroofaayilii hin beekne tooma kitaaba dubbisaa irra dhuguma. Ati kitaaba dubbisaa akka namni siin jedhu baattee maxxanee tokko dubbiftee piroofaayilii wallaalta. Amma niin jedhu. Amma sana dhiisii dhaggeeffadhu waan sitti himu. An abbaa kooti jedhee na hubatta jedhee ta'uu waan sitti himu. Maali? Haadha koo beektaa miti? Amma isa dhiisiti. Rabbiin koo kadhaa koo naa dhagahee miskiinummaa koo ilaalee akka miskiina ta'e ati goofaa dhattee tuti naa rabbitu rabbiin keessa koo ilaalee mucaa waan anaa taatu si anaa taatu si naa kenne utuu tina tuffattu utuu ti beektee waan jana janattu naan jettu Kan akkamiiti? Jaruma mana kireeffachuu dhufe keessaa kan haadha koo fakkaatu jirti keessa. Isiirraa jaalalli na qabe. Haadhuma deemu. Haadhuma koo fakkaatu. Abbaa koo. Dhiisi kan boonu miti immoo. Haadha kee fakkaatti? Haadhuma koo fakkaatu. Unutti fi. Haadhuma kootti cittee buutee anuyyuu nan argu immaa. Maal kan fuula naa miti. Ofii malee immaa haadha kootii miti nu fakkaatti malee. Haadha koo fakkaatti jettee jennee haadha akkam fuula dandee gatii fakkaatti. Haadha fuula maal? Haadha fakkaatti jedhe malee haadha kooti siin hin jenne. Ta'uu haadha kee erga fakkaatti haadha kee. Rabbi waa malee miti. Haadha koo fakkaattee dhaabaa kootaati. Wal fakkaatiin hin jennee Amma isa dhiisi ani an fuuchuudha jedhee iyyuu ijoollee nama Ani abbaan beekani takka garuu baati jedhee ijoolleen durbaa jaallattu yoo gubaa wani jaalladhee garuu gubaa. Narkatti qabu Ani ani inni kophaa koo sireerratti Abba. Karaa kamii abbaa koo kana godhuu keessatti takka yaatti bittaa amma qaba. Maaltu na utaalchisa maaltu kana qubatti na darbiise maaltu kana hojii keessa na gad maaltu kan na dhaqaa qaba jaa mana taa'u. Maa geexoo ofitti geexaa ooltee maal jedhaa yoo oolte ijoollummaa ta'uu qabdamu. Atoo gahee baatetta atoo gahee baatetta ana ba'a ba'a. Atuu tokko fuudhee lammaffaa fuutaa? Ana keessa jaalala bila akkatti fuudhee wanti fideera abbaan koo kun kophaa jiraata jechuun kuusitti maaltu beekee ba'a. Amma danda'e abba. Abba. Yoo waan ijoollee kana irratti waliin galle yoo waan ammas kaatee amala kan kee kana deemtu ijoollee kun asitti galtu amma hin dawwale yeroo. Ani na dhageessa alla koo dhageessa jaalachuu jiru. Ana amma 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 warra fuudhe amala kana miidha. Gaafa abadan Jalallee ol kee kutaa malee gooti jijjiiraa jaala wakkaa sirka jetti. Haadha kee hin jaallattu ta'e akka inni muqara guutuu. Haadha koo fakkaatti jennaan haadha kee fakkaatti erga ta'eetiin fuudhu malee ni ta'e. Si jala deebi'u malee ta'u. Jaallattuu jibbitus sitteera. Kana karaa keetti qoraachuu waan miti. Sababii ani mukaa kun Amma an dawwaleen dhowwa. Anis atis waliin dhabnu waliin lollu. Anaa jiru immoo utuun tokko hin fuudhin atis lammaffaan fuudhu. Dawwaleen immoo naannoo ijoolleetti. Maal Alhamdulillah iyyuu Rabbiin galateeffataa ture ati harkatti qabdee tola badeesse niyyaa kan koo. Wanti waan sitti hima. Maaliif himudha? Ilaali balaa. An callee kan nan fuudhe hin qabaatu. Egaa haadha kee fakkaatti an fuudhinnaa sababiin jedhee duraan sitti meera suuraa keessatti ergee jala jalaa isin jalaan ture. Ijoolleen sun jechuudha. Isin tokko hamma kunoo lubbumaa qabu. Isuma dhugumaa suuraa Isa godhatee dhugaatitti maala? Viidiyoodhaan baateetiin barsiisaa silaa waan beektu ati uffatuma kana qofaa haaraa deemte malee kitaabnis kan jette baattee deemaa akka hin dubbifne naaf illee. Video calliin itti bilbilee jechuudha labbaan kee. Maali video callii? Video calliin isa waliin ilaalaa waliin haasa'amu. Ideen meeqa sanaa bilbiltee jennaan irratti dhufee. Ati immoo itti bilbiltee akka surprise goonee video callii ilaali. Anaan sa'uudhaan sitti jaallattee. Maali footoo keetiin isiin si jaallataatti. Anatu si jaallataadha malee. Isiin footoo keeti footoo na jettee. Isin ana jaallatti ati immoo isii jaallatta. Amma kanaafiyyuu ani wal qajeelchuu barbaade. Video calliitti bilbilee jennaan isiin immoo nama diimtuu faranjii fakkaatti. Ilaame anna taaf isa kan keessin barbaadu isa wajjin hin haasofte akkasumatti video callii kee wajjin hin haasa'iiti garuu immoo jara kan amma danda'an. Surprise godhama. Hin barbaadu surprise kee amma danda'an jara wuleen intalli gibbiin kireeffameera intalli sun. Dhiiga daakuu Ati ati yaaduu dhiiftu abbaa koo taate kaate. Ilaali surprise godha surprise kana beektaa dha. Gammachiin naasii jechuu godha. Surprise kee barbaadu. Gurbaan latti buutee ati kan gurbaan kan Amma dabala Amma dabala Kunoo ija kee duratti hin dawwala laa balaa. Amma dallaalichaa dawwalee tumtuuti ilaaltu jechuudha. Gurbaan gidduudhuma ana jettee adda baasuu barbaadaa ta'a. Haadha kootii miti haadha koo fakkaatte malee. Haadha keetii. Hello. Mucaa waliin biraa bohaartii qoyya. Ilaamee hin firiin manni kiraa irraa ijoollee kana isaa. Gurbaan gaarii sanatti tolaan jabaatu. Mucaa isaa biyyuu wayi bohaartiiti. Yaa hin firiin manni kiraa irraa siin jedhe. Isa baara babbaa babbaa. Abbaa abbaa Amma kira bawa makan sana kana kagee kanatti ilaalamu. Bau, bangga kan maka. Tuh. Bara wallahi sama sama kan tak lah. Makan sitti godhe anis. Ha, wali lah kumban dia. Abbaan kurban Kurban ada buat ni. Ada yuk. Ini, ini kemana kan mau? Dua yang kan tu mana kan ada.